Waan tokko tokko waan ganiniin. Rabbii daangaa qabaa beek. Yoo tuutti wajji hojjettu wal ganus seente, shira dalagus seente, wal cabsatus seente, wal jalaa miliiffatus seente, wal jalaa dhoyfatus seente, an jidduun baya jee Rabbiin. Hedduu waldayaa akkana ta'e beek. Isinitti hin farrisu, amma nin haasawa malee irrifatinaa isin. Isinitti hin farrisu. Annin haasawa malee farran qabu, arrabni kiyya farran qabu. Tuutti hedduu wayirratti lafaa kaate. Akkanumatti Rabbi isiin tuqu sababaa isiin rakkoo fiddeef. Fabimaa kasabat eydiikum. Irbuu gaafa dura harka qullaa san, yeroo har'a harka qullaa teenyee haasoynu, ka maallaqni qarshiin takka fuula keenya dura hin jirre, akkanaami ajaa'iba qorii dhiqatu je, ajaa'iba qorii nama dhiqatu ka hiraata hin qabne je, nama hiraanni nuun jirre ka qorii dhiqu je, waan itti nyaatan dhiqee beek, hiraanni nuun jiru qorii dhiqxe. Jarri tuutti tun abdii hawaasa kanaa qorii itti nyaatan dhiqxee lafa keessee beek, akkasii beek, qorii dhiqaa jirti. Har'a nam tokko wal hin dhabu, ana wajjillee wal hin dhaban. Har'a anillee noon dhufe, amma sheer saahibuman ta'e, kootu sheekatis numa jaal. Laakiin guyyaa maallaqni lakkaawamuu eegalee fatanaan guyyaa san kaa'ati. Tana naa yaadadhaa, qalbii qabadhaa, gizuma hundaa'u. Nuti warri har'a waan kana dhaabnu, faayinaansii kana dhaabnu, dildila ni barsiifna, ni hojjenna, ni dhaabna. Ama 30 fi 50 as deemuuf karaa bareechinatu. Rakkatuun keenya ni mala, dhabuun ni mala, cinqamuun ni mala. Rakkoomii kun namni waa dhaabu ni rakkata gizee hundaa'u. Waldayni amaanaa amaanaa haa jabeessu. Waldayni amaanaa tokkummaa haa jabeessu. Waldayni amaanaa wal jala deemuu, wal dhaga'uu haa jabeessu. Waldayni amaanaa walii ajajamuu haa jabeessu. Waldayni kun kanaan yoo lafaa ka'e, amata sharreefu Nuraddiin ju'uu ni eegnatti hin fakkaatu. Saditti hurgufatee gara biroo dabruu sodaatama jechuudha. Amma isinii galaa, kanarratti naa jabaadha. Kana qaceelloo jabeessaa. Hawaasni har'a waldayni kun keessatti sheersaa gurguruudhaaf, ummata isaa wajjin wal baruudhaaf magaalaa gurguddoo ture Itoophiyaa kana keessa. Namni waan akkanaa hoggaa banu magaalaa gurguddootti bana. Akkanaafi akkasii bar, magaalaan Shaashamanneerra akka magaalatti gurguddoo tashee Mahmuud tanarraa kaasi. Tashee Mahmuud tanarraa kaasi ilaa gubbatti magaalaa gurguddoo jira. Maaliif magaalaan tun filatamtee? Kuni deebisaa kiyyaami. Harka kennitanii? Khalaas. Isin jala harka galee ishee inni harka kenne. Maaliin warra Shaashamanneetiif hin deema ammaan? Maaliif gandi kun filatame? Deebisallee isinirra barbaadu, haasawaan. Hujiin hin barbaade. Hujii qabatamaa ta'e. Sheerii har'a magaalaa tana bitamu. Ani kanaan hin gala isinirraa. Afaan goggogallee hin fedhu ani. Dhiyaannoo bakka akkanaa hedduun dhaqaa ture. Bakka akkanaa hedduu dhaqaa ture, 50,000,000 fi 100,000,000 hin galaa ture. Har'a guyyaa waltajjii kadhaatii himi beek. Ni naggannaa, koottaa jaamiinumaan kalee waa waliin buufadhaa, madrasaa ijaaradhaa juutu, koottaa ni naggannaa jee. Bararra dubbii ajaa'ibaati. Gaafa garii harreetu loon dura galaa jaantu. Naggadan haasawaa beekee, amma nama garii dubbiin hin galtu fakkaata. Naggadan haasawaa jira. Khuxbaa kalee nan seyin amma sii galaa. Akka itti horaniin haasawaa jira. Sheerii har'a asi bitamuun laalaan. Boruu waltajjii akkana fakkaatu ciroo qaba. Waltajjii san irratti kana himuu deema. Warri Shaashamannee waan hin boru himu akkanan dhoorkini. Amma isinii galaa, waan hin boru ganda biroo dhaqu himu akkanan dhoorgine. Sheerii meeqaa har'a bitame, madaalliin kiyya kana. Shaashamannee duraan isin dhagayaan ture, nin beeka, hawaasa jabaa ta'utti hin beeka. Ani immoo waan ufii itti farramuu barbaada. Ta namni itti farrameemi. Ufii waraqaa haarawa itti farramuu barbaada. Amma isinii galaa, yoo dhugaa dheerate waldayni kun galii xiqqoo tana xumuree gama hujii seenuudhaaf ani baatii 3 ol yoo dabre kiyyaami. Ajallo beekaa. Baatii 3 achi tiyyaami ani. Guyyaa har'aa kanarraa taakka jennee baatii 3 qofatu. Yookaan oduma karaa deemnu. Borsaan ijoolleen deemtuun kun harkatti addaata, gurraachumni kun irraa dhumeetu. An kanan qeebalu. Isin abdatee jirri abdiidhaan dalagame, wanni kun hawaasa bal'aa qabna jedhamee piroojeektiin kun kaayame, bilaashittiin kaayame. Hawaasa bal'aa qabna jedhamee kaayame. Gaafa faayinaansii dhalarraa walabaa nu dhoorkan, nurratti cufaa turan, ummata jabaa nu sehan. Nuti ufiifuu akka agara hin qabne ummata wayyaa nu sehe jarri. Yoo kaanee waan dhalarraa walabaa tana banne, ummanni islaamaa akka jirutti faayinaa hujii isaa gamana deebisa, warri biroonii agaba jedhaniit hulaa nu cufaa turan. Nuti ufiifuu akka agara hin qabne. Kunoo amma hogga nuu bananis nuti bakkuma san jirra, bakkuma ganda sanii. Ganda san irraa hin baanee beek, achuma jirra. Waan nu sodaatan san gurra harree kana waraabessi duraan gaafa se'ee jedhan gaaf tokko. Gurra harree gugurdaa kana gaafa se'eeti, aboo bineensi kun nan jiraachisu jedhee sodaataa ture jedhan. Harreen ufumaaf odo deemtu akkana gootee bar gurraa jetteen jedhan. Hogguma san qabee nyaate. Gurra qabna, gaafa qabna nu se'anii, hogga nuu hayyamanis zeeruma taane nu. Naggaadeen teenya xiqqoo irraa kaaftee ilaa guddootti ammallee bakkuma dur jirti. Ganduma dur itti gurgurtu jirti. Jarri tooftaa qabdi, sheekotallee itti oriitee daftee guurrattee, shari'aa boordi, shari'aa boordi jettee footoo isaanii hularran maxxansiti. Katabinaa si hima kana. Footoo hularran maxxansinaan namni dhaqeetuma hogga hohoo sidaa sheekonni keenya as jiran yoggaa jee, ka jirus achitti hafe, ka alallee achi dhaqeetu. Miskiina dhaqee goone jalatti. Wanni baankii islaamaa jennu hundi ta'arra dhaabuu deemnu amaanaa tanarraa eegalee, yoo sheekotiin waan qabduchii guurattee hulaa tanarratti hin galle, ammallee guddinni isiin jiru. Taarikaaf hin dubbadhaa, katabin. Guddinni isiin jiru. Waan footon sheeka keenyaa hunoo bakkuma dursan jirtu. Akkatti haasa'uu xiqqoo na dhibee beeka. Oduma wanni jedhan jirtu, jechi akka itti jaan nama dhiba jedhan. Ishaaralleen namaaf gala. Kaambii qaba namni hundi duuba. Kaambii sheekotaa qabna, kaambii islaamaa qabna, faayinaansii islaamaan nu dhufee kaambiin nuti irraa mul'atuu qabnu taanaa duuba. Kaambii biroo irraa mul'achuun shari'alleemi, seeralleemi, hawaasa keenyan tunillee ni taati jechuudha. Maskoota irrallee hin deddeemnu har'a booda, hulaan seenna malee. Wanni maskoota irraa goonu hin jiru. Tuni dhugaa rabbii. Wanni maskoota irra deddeemnu hin jiru. Nuti warra maskootan seenuumi, hulaanuu nun fuutu nuti. Miskiina wallahi. Hulumti banamtee eewu nun fuutuu hin jiru. Maskoota nuu banuun eebiidha beek. Faaruu sitti hin fakkaatin. Du'eetiin dabra malee maskoota irra hin taa'u. Hin taa'in maskoota irra. Maal maskoota irraa goona? Ta har'a uumnu tana, ta amma har'a waraqarraa lafa gabbuusuu deemnu tana, tanaatu ta'e. Silaa gurrattiin sitti hima. Igalaam. Waan gurratti walii himan mikrifoonaan haasa'e. Silaa gurrattiin tokko tokkotti isin himan. Wanni kun guddisuuf deeggarsa ulamaa'itti haaja. Shakkii takka malee. Ulamaa'iin beekumsa qabuun xiqqo jee tuffatuu dhabee baankiilee maqaa islaamaan eegalamtee fi faayinaansii amaanaa jedhamtu tana fakkaattullee harka mirgaatiin qabnee, hawaasni keenya hoggasan hulaa tanarra yoo na arge hawaasni as dhufa duuba. Hawaasni kiyya bakka biroo na argaa as waan maal maal waan ni guddatee ni jirti, ani yoomin daa'ima kana daaddisee ganaa guddisaa jedhaaf namni maallaqa qabu. Uzriin qabnu sheeyni reefu jee tokko kami? Sheeyni reefu asii. Uzrii takkallee arra boodan qabnu namni jee tokko eenyuun? Ee wallaahi, Shee Muhammad Badhaasoo. Akka waan sheekiin kun na keessan dubbatee na fakkaate. Wanni maallaqa keenya bakka maletti guuruu rakkanneef, horiin sun ni bada, yoo waa ni saamama, yoo waa ni gubata. Uzrii tanarra dhaabbatee ulamaa'iin badala horiin kun badu achi kaayadhaa, tirfiin fudhatinaa, ra'sal maal achi kaayadhaa jedhee. Kanaafuu immoo seenaa dhalle ammas seenaa ilmaan keenya hojjetan irratti mul'aturra guyyaan irra ulfinaan jiru, warri Shaashamannee waa malee wanni kun asitti eebbifamne wahiif eebbifamtee. Ani immoo waan san dhaga'uu fedha. Assalaamu alaikum.